إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله duba yeroonleen yeroo gartee samara, yeroo gartee dubraa fi dardarri gartee aruuzaati, yeroo ol fuudhanillee. Tanaafuu namayyuu gartee waan kana irratti wal yaamee waan kana hordofuu qaba. Fuula irratti gartee nama kana kakaasuu, shamarraniis taa'uu dhabuu, kadardaraalleen taa'uu dhabuu, yeroo akka gartee samarri dhufe kana gartee namni kun fuudhatti gartee fuula deebi'u. Itti aanee eega gartee fuudha irratti kakaafne booda, inni kamin laallataa, isiinoo akkamin laallattii? Sigalee manni kun dhiiroo yoo akkam ijaarame gartee turuu danda'a? Usra family nagayaa uumuudhaaf, mana faayidaa qabu uumuudhaaf, mana faayidaa qabu gartee ka fuuldura mustaqbalaafis gaarii argamsiisuudhaaf, gurbaan dhiiraa maal godhu qaba, isiinoo maal godhu qabdii waan jedhu duuba. Eegasii duuba nikaa kana eenyu godha, akkami godhama, mahriin tunoo meeqa, shari'aan akkam jetti, warri nu duraa gartee hangam fudhachuu ture waan ja'amaati. Mahrii tana gartee qaaleessuunoo shari'atti jirtii? Sababaa gartee mahrii tanaaf, sababaa gartee maallaqni itti ol ka'uudhaan dargaggeessi hedduun gartee fuudha dhabee, fuudha fuudhuu dadhabee, dubartiilleen hedduun gartee sababaa kanaan tattaa'u jiran. Laalla gandi biraa danda'u, gandi biraan danda'u, ka bikka biraa kun dhufeeti sigalee biyya biraatii dhufee wali guurratee maallaqa kana biyya biraa ta gartee ifiifuu maharii tana gartee gandi yookaan qarshii biyya teenyaa 1000 isaan godhan, inni dhufee 20,000, 30,000 gubbaarra kannaa urfii gartee ganditti beekuun alatti sigalee urfii gartee ganditti beekuun alatti jechuu. Idan duuba santaak katti aanu aruuza akkami godhan, aruuzni kun akkami godhama? Aruuzni kun aruuza usaniituma. Yaa ikhwaani, Usaniituma masgiida nyaachisanii eegasi yoo baandii fudhatanii baandii tana maallaqa garteetti baasanii wallistoota kana yaamanii masgiidatti ni nyaachisan. Masgiidatti ni nyaachisan. Eega masgiida nyaachisan booda kophatti maas guruupiin biraa sigalee warra masgiida nyaachiftanii isaanis du'aa yaa godhanii. Haya, warra baandii illee yaama. Warri baandii ni yaamamaa. Sigalee warri baandii yaamamee kophatti eega warra masgiidaa nyaachisan booda addaraashni kireeffamee achitti gartee khalaas shubbisaan gosa biraati. Hakadaa yafaaluun. Khalaxuu amalan saaliyan wa aakhara sayyi'a. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee, khalaxuu amalan saaliyan wa aakhara sayyi'a. Dalagaa bocol gartee dalagaa gaarii fi dalagaa hamtuu wal keessa laaqanii dalagan. Sigalee? Idan duuba yaa ikhwaanii, وهذا لا بد. Aruuzni kami godhamaa? Ee, bara akkasii. Eega nuti gartee nuti ummata muslimaati jennee, aruuzni keenya ka akkam ta'uu qaba? Eega muslimummaa gartee nuti muslima ifiin jenne. Intalti fuunulleen intala muslimaa yoo taate, gurbaan fuudhulleen gurbaa muslimaa yoo ta'e, kayfa yakuunu, aruuzni isaa akkam ta'a? Eegas yoo hayaanni isaanii akkami jiraachuu qaban? Kamitti gartee waliin jiraachuu qaban? Idan duuba har'aan tana wanni irraa dubbachuu feenu dargaggeessaa fi shamarran kaasuudha. Maal irratti? Fuudhaa heeruma irratti kaasu. Fuudhuu heerumuu. Li'annahu namni kun zamanni umriin tee yoo si deemtee xiqqoo khaxara. Umriin tee yoo siixee dubartiidhaaf rakkoo, bal dhiiraafillee rakkoo. Hangas mara gartee yoo ka dhiiraa kunilleen amata 40 tahee yoo fuudhees, xiqqoon fuudha yoo jee rakkoo, yookaan fuudhuunuma fuudha. Isiin immoo amata 40 yoo taate, laala dhugaa gaamarra ga'u jirti. Sigalee akkam taati? Intalti tun yoo ganamaan heerumte keeyfa? Sigalee umrii isii irratti, fayyaa isii irratti maaltu argama? Yaa ikhwaanii, tanaafuu inshaa Allah duuba arraan tana waan irraa dubbannu arra fuudhumaa fi heerumatti nama kana kaasu. Yeroo samara, lafti lafa gartee oowwituudha. Amma gartee oowwa, sigalee qabbanaa fi maal wanni jaamaa barafni gartee nama bu'uus hin jiru. Idan duuba amma waan jennu, koottaa gara gartee fuudhaa heerumaa in tattaa'inaa. Atis heerumi, atis fuudhiidha. Duuba يقول الله سبحانه وتعالى، رب العزة والجلال وأن جو: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته التي تدل على وحدانية الله. الله أكبر، آية آية عجائبات. وأن جو ربي سبحانه وتعالى: ومن آياته، أي تدل على وحدانية الله، آية tokkichummaa Rabbii nama garsiifturraa، أن خلق لكم، isiniif uume، من أنفسكم، أي من آدم، آدم irraa isinii uume، أزواجا، haawa cinaacha gartee jallaa gara bitaa sanirraa, aadamirraa haawa uume Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laal, power gartee qudraa dandeeytii Rabbi qofa laalati. Aadam biyyee irraa uume, biyyee afur irraa uume, harka isaatiin uume, dheeraa kana ciibsee, yaa ikhwaani, ruhii itti afuufee rabbal izzati wal jalaal. Eegasiyoo cinaacha aadamirraa haawa argamsiise. هذا هو الخالق. ربي سبحانه وتعالى أدتي أنا جبرا جو إسا كنو كآدم الرا هاو أرقم سيس. مع ذلك دوبا fedhinnaatti uumee Aadam fedhinnaa qaba, haawa fedhinnaa qabdi. Laala yaa ikhwaanii: أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لإيش؟ Aadamirraa Haawa isinii uume. Ni nyaataa ni dhugaa bikka fedhinnaa itti baasu godheef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fedhinnaa isaa bikka itti baasu godhe ilma namaa kana gartee nyaadhuu dhugi jeen kulu washrabu nyaadhaa dhugaa walaakin fedhinnaa bikki itti baafattu akkana akkaataan itti baafattu akkana subhaanallah waan ajaa'ibaati. Duuba waan jee an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan aadamirraa haawa uumee li'eesh litaskunuu ilayhaa akka gartee ittiin buhaartan akka gartee wajjin buhaartan akka waliin gammaddan maaliif waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa unzuruu billah alaykum waja'ala ni godhe bayna zawjayni mawaddatan wa rahmaa jaalalaa fi raamata walii godhu laaladha hubbii ta ummanni gartee amma arabni hubbii ja'uun ta oromoonis jaalala jettuun kakaanis fiqir ja'uun kakaanis loof ja'uun laal li'annahu haadaa jaalalti tun ta akkamii gurraatti moo diimtu moo adi moo maali si galee maa huwa wannummaan jaalala ja'an maali akii fillaah idan duuba litaskunuu ilayhaa akka gartee wajjin bohaartan waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa waja'ala Allahu rabbiin ni godhe baynakum jidduu teeysan mawaddatan jaalala wa rahmatan akka wal jaalatan jaalalti tun dhiiroo odoo wal hin fuudhin dura jirti moo argamuu qabdi moo eega wal fuudhan booda eega mana galan booda jaalalti hoowwituun kakaatu ajiib tunilleen wa min alajaa'ib westerniin duuba irratti dalagan namni kun akka gartee fuudhaa fi heeruma waan jaamaa kana balleeysaniiti namni kun alatti wal jaalatee alatti waa cufa fixatee laal tartiiba rabbii subhaanahu wa ta'ala irra kaa'e namni kun akkana walaa fuudhu nikaa wal godhanii wajjin haa jiraatan akkana walaa fuudhu jee walaakin isaan usraa diiguuf lafa tana balleeysuuf yaa ikhwaanii hanga namni kun gosa isaallee wallaalu laal abbootiin teenya nikaadhaan wal fuudhanii dhufan ikhwaani nu kana horan nu kana gartee wani dhadhalaniin nikaa fuudhaa heerumaati fuudhaa heerumni kun yoo hin jirre fuudhaa heerumni yoo hin jirre ka shari'aa jechuun ka sirritti nikaan godhamee yoo hin jirre fuudhaa heerumni yoo hin jirre karaa gartee garbii westernii gartee ummanni kun oofu kana yoo deemne gosummaanis baddee adeeran qabdu si galee wayta gartee useetuma daddeemmadhu jaaniini nikaa malee jaalala tana fuudhanii ala gabbaasanii odoo jarri lameen kun walitti hin dhufin jaalala ala fixatan laal jaalaltee ala dhumti ajiib sin jaaladhaa akkanaa edan bullee wamaa ilaa daalika oowwi dilli tokko kaa duuba oowwi dilli tokko namuu ni beeka tana namuu ni beeka oowwa gartee Facebook irra deemu ka Viber irra deemu ka imo irra deemu ka WhatsApp irra deemu ka telefoona gartee adda addaa irra deemu antum ni beeytan taarifuuna ni beeytan isintu gartee beeka isintu beeka anillee nin beeka idan duuba yaa ikhwaanii jaalalti tun yoo alatti ka dhumtu taate odoo jarri lameen kun walitti hin dhufne tanaaf wanni gartee shari'aan nikaa karaa gootee namni kun akkitti wali dhufuu qabu akkana jettee lafa keessa akkitti wali dhufuu qabu akkana e nikaan godhamee manguddoon gamaa gamana yaamamtee nikaan godhama waan takka takka tanaa dubbachuu barbaachisuudha beekadhu idan duuba yoo kun hin jirre yoo kun hin jirre atii kun takka abbaan qabdu diqaalaa yoo kadhalatu taate karaan taaneen namni kun karaa fedheen fedhinnaa gartee isaa haa baafatu yoo ja'an akbaru mushkila. Si galee? Akbaru mushkila. Mushkilaa hamtu. Karaa badaa. Yoo ati laalte duuba haalli gartee deemu yoo karan taane namni kun fedhinnaa ka baafatu taate ilmoon argamtu san abbaan qabdu. Adeeran qabdu. Adaadaa haboo kana kanan qabdu. Laaladu gosti wanni jaamaalleen gosti lakkaawwatan hin jiru. Maalire yoo achi ka dhalatu taate Ameerikuma yoo ka dhalatu taate Kanaadaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa, Afrikaa, Afrikaawii khalaas. Yookaan Itoophiyaawii. Yookaan gartee akka uummanni jedhu Ameerikaawii khalaas citizenuma Ameerikaati. Citizenuma gartee Ameerikaati. Kuni gartee Oromiyaa khalaas. Akkas siin jaan. Si galee dhaloonni isaa khalaas inni gartee citizenuma gartee Ameerikaa qabu. Ameerikaawii gartee uummanni jedhu san jechuudha. Lammii Ameerikaati. Abbaan hin jiru. Lannahu gartee hin jiru kaa. Wanni inni dhalate diqaala. Idan duuba tartiiba kana eeguuf si galee tartiiba kana eeguudhaaf shari'aan islaamaa duuba gartee maal goote? Tartiibatti gooteeti ilmi namaa kun gartee gosa isaatis akka lakkaawwatu. Amma ati nama wal fuudhee gartee dhale kana ilmi abaluu abaluu gaafa abbaa fi haati wal fuudhan ni hin beeka. Mucaa kana ilma abaluu abaluuti. Gosa isaallee lakkooyta abbaallee beeyta. Waan gartee diqaalaa dhalattu immoo ati hin beeytu. Ilma eenyuuti hin beeytu. Alwaladu lilfiraash jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ilmi ka firaashaati. Diqaalaan dhaltee dhalatte. Ilma firaashaa jaaniin duuba. Sigalee haadhumaan yaaman. Idan waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa. Waja'ala baynakum mawaddatan jaalala wa rahmatan raamata walii godhuu. Jaarsi jaartii raamata godhuu, jaartiin jaarsaa raamata godhuu. Akkasi kakaafte duuba shari'aan islaamaa. Waja'ala baynakum mawaddatan almawadda. Aksaru nnaasi odoo hin bayne odoo gurbaa kana ijaa hin agarre dubartiin dhiirtinis odoo ijaa hin agarre halaala gartee ta qilleensarraa tun keeyf tuni waan gartee ganaatti dhufte. Amma immoo waan jettu mee shari'aan islaamaa waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa mawadda. Tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi bikka mawaddaa tana bikka jaalalaa tana mee laali. Waan jee rasuulli tazawwaju alwaluuda alwaduuda jee. Tazawwajuu alwaluuda alwaduuda fuudhaa ta akkaan deeysu, ta akkaan dhaltu, ta akkaan jaarsa jaalattu. Gabaabdutti ta jaalala beeytu jechu. Anaami ka je'e rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Tazawwajuu alwaduuda alwaluuda alwaduuda je'e. Ta akkaan deeysu, ta akkaanoo jaalala jaarsa jaalattu. Jechuun maal jechuu? Ta jaalala beeytu. Jaalalti alaa miti eega mana dhufan. Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaan eega jarri kun gartee jaalala odoo alatti hin fixanne. Irra guddaan jaalala ala fixatee waan silaa gartee manatti godhu ala fixe. Akka gartee tokko jaan gartee dhaabbatatti attaayyaatu qare. Dhaabbata salaata keessatti attaayyaatu qaraanaani waan jetteen jaartiin haaya gaa dhaabbatatti attaayyaatu qaraa ta'e teessee gartee waan qaraatu silaallaa. Sigalee. Idan warri alatti gartee jaalala fixee xabaquma gartee dhagaa kanaa wali dhufa. Laaladhu. Achi booda torbaan tokkoo fi torbaan lama wajjin ta'anii walii kan. Rakkoon tun maali? Sigalee cinqiin tana fidde maali? Maali rakkoon tuni? Laabudda gartee xinxilamuu qabdi. Xinxilamuu qabdi, gallaalamuu qabdi. Maali rakkoon? Cinqiin akkanaa tun maali? Maaliif wanni tun dhufte? Si galee? Tanaafuu duuba waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna fi dhaalika la'aayaatin. Liqawmin yatafakkaruun jedhaan. Inna fi dhaalika la'aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Aayata gartee warra waa gad xinxiluuf gartee aaya. Liqawmin ummata gartee yatafakkaruuna gad xinxiluuf gad lallaaluuf. Yaa ikhwaanii nama gad lallaaluuf aaya. Aadam uumee Haawa uumee wabatha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa. Haawaa fi Aadam irraa nama hedduu kana gartee argamsiise. Idan atii kana fedhinnaa si godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fedhinnaa tee tana sigalee akkaataa itti baafattu sii godhe. Bikka itti baafattullee sii godhe. Annahu maal jennaan namni kun nyaatee dhuga. Ee. Sigalee bikka itti baafattu sii godhee akkaataa itti baafattu sii godhe. Arraan tana silaa waan hin taanetti bikka hin taanetti gartee baafadhu siin jee akbaru khasaaraa. Tanaafuu duuba yaa ikhwaanii wanni jiru duuba fazziwaaju akhi muslim sunnatun nabawiyya fuudhaa fi heerumni sunnaa gartee rasuulaati salawaatu rabbi islaamu alayhi alladhii huwa qudwatu nnaas ka namni gartee itti ilaallatu. Sigalee wa murshiduhum ila alkhayri ka khayritti isaan qajeelchu. Ee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ka rabbiin subhaanahu wa ta'ala laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanaa. Ee ergamaa rabbii itti ilaallachuu gaarii isiniif ta'e. Itti ilaallachuu gaariitu isiniif ta'e. Jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti ilaalladhaa itti hidhadhaa maaliin akhlaaqaan waa cufaan fuudhaa fi heeruma irratti illee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi meeqa bulchuu ture hal rakkoo gartee wajji qabaa akkamiin waliin buluu ture jaalala akkami garsiisuu ture siin jaaladha ja'aanii haadaa kulluhu laabudda an ya'rifu rijaal dhiirti beeku qabdi dubartiilleen beeku qabdi jaalala gartee akkaataatti gartee Aishaa ummul mu'miniin rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi itti jaalachuu turte akkaataatti gartee ergamaan rabbii salawaatu rabbi islaamu alayhi itti jaalachuu ture waliin jiraachuu ture dha'uu ture arrabsuu ture laa waan akkana dha'iinsa gartee akkanattuu gartee qabateen beeku rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi afaaninillee arrabseen beeku dubartii haadha manaa jechuu ergamaan rabbii salawaatu rabbi islaamu alayhi isaan dhiisii kabiraatuu garteen arrabsu isaan dhiisii kabiraatuun arrabsu idan namni gartee beeku qaba arrabni ati za'aa 24 arrabsitu kun sawa'an kaana isii taatuu isa ta'u arrabni hin barbaachisu uleelleen hin barbaachiftu namni kun arrabaa ulee adda alatti gartee haala gaarii wajji jiraachuu danda'a idan duuba faziwaaju akhul muslim fuudhaa fi heerumni yaa nama muslimaa sunnatun nabawiyya sunnaa rasuulaati salawaatu rabbi islaamu alayhi Inna ziwaaja min sunnatii wa tariiqatii karaa isaati. Faman lam ya'mal bisunnatii falaysa minhu. Namni gartee sunnaa rasuulaa ittiin dalagin isarraa miti. Sunnaa rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ergamaan rabbii fuudhee ففي الحديث الذي أخرجه البخاري ومسلم Hadiisa gartee Imaamu Al-Bukhaariin odeesse. Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu qaala waan jee jaa'a salaasatu rahtin warra nama sadii dhufee jee ilaa buyuuti azwaaji nabiyyi sallallahu alaihi wasallam gara mana gartee ilaa ummahaatil mu'miniin Aa'ishatti dhufan radiyallahu anhaa Yas'aluuna ni gaafatan an ibaadati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ibaadaa rasuula irraa gaafatan. Mee ergamaan rabbii nuu himi jaaniin akkamit galgala akkamii guyyaa akkamii ibaadaan isaa. Falammaa ukhbiru wayta Aishaan himteef halkan ni dhaabbataa niis ni soomanaa sigalee itti himte duuba. Kana duuba waan jaan akka waan gartee. Dubbii tana gartee wanni jaanii hay jaan, nuti eeysa jirra? Ka Rasuula salawaatu rabbi asalaamu alayhi Rabbiin dilii isaa dabarteef taganaallee dhiiseef, higa nuti kana ta'uun sirrii miti. Tokko waan jee duuba, amma ana jee, fa usalli leyla abadan, ani salaatu leylii halkuu dhaabbachaa buluun qaba. Tokkollee waan jee, waan laa atazawwaju nisaa, ani dubartumaa hin fuudhu jee. Lama laaladhu. Tokko waan jee, an dubartumaa hin fuudhu. Maal malee? Ibaadaa malee. Dhalaa yookaan dubartii hin fuudhu. Kun moloksee ta'uu deema, akka moloksee gartee. Leannahu maaliif annaani, wayta isaan tana yaadan Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi halkadhe. Kaanillee waan jee, waan asuumu laa afxoru jee, ni soomanaanumaa hin furu jee. Amata guutuu soomanuu qaba umrii tiyyatti. Kaanis umruma tiyyaa hin fuudhu jee, waan a'tazilu nisaa, dubartiin fuudhuan. Yaa ikhwaani, waan isaan ja'an tana duuba Aayishaan Rasuulatti himte salawaatu rabbi islaamu alayhi. Kunoo abalu abalu faan dhufanii akkana ja'an, akkana ja'an. Wayta duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, laala, asirratti waan ajaa'ibaa irra si dammeeysaa. Laal, haati mana keetii yoo waan takka sitti himtee, nama san dhaqii gaafadhu dura. Ammaa oduu takka yoo dhageeyse, nama san gaafadhu. Namni kun akkana akkana yoo siin ja'an, bara waan akkana akkanaa dhageenye yoo siin ja'an, daftee nama san irratti gartee hin fiigin, hin fiigin. Rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi Aisha ummul mu'miniin, Aishaan ni kijibdi? Ummul mu'miniin radiyallahu anha laa abadan hin kijibtu. Waan jetteen, abalullee waan jee, ani dhalaa irraa hin fagaadhaa jee, dhalumaa hin fuudhu jee jetteen. Abalullee waan jee, ani gartee soomana walitti hin diriirsa amata guutuu jee. Abalullee waan jee, ani halkan guutuun dhaabbachaa bula jee jettee himteef. Ergamaan Rabbii akkamitti akkana jedhan? Hin jiru wanni akkanaa kun jee. Wanni hin jenne, antum alladhiina qultum kadaa wa kadaa jeen. Itti dhaqee, sayaa jarana jeen, isinii warri akkana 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 jee jennaan, ee jaanii, yaa Rasuulallah, nu jee. Kijibuun hin jirtu, dhooysuun hin jiru. Sigalee tanaafuu duuba ati waa wayta dhageeyse, laabudda attathabbutu alkhabar waan jaama, oduu adda baafadhu. Oduu kijibaa yoo dhageeyse, tabarruudhaan post godhan haa ta'u, ta namni sitti hime haa ta'u, abaluu kun akkana siin jee yoo jaan, nama san dhaqii gaafadhu mee dura. Tun xiqqoo gartee irra wal dammeeysu tana bira kuti. Waan jeen Rasuulli, antum alladhiina qultum kadaa wa kadaa, sayaa jarana isinii warri gartee akkana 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 jee, dubartii isin fuunu, halkan dhaabbachaa bulla, soomana walit diriirsina warri jee, amata guutuu isinii. Waan jeen duuba, amma wallahi jee, Rabbii kiyya kakadhee jee Rasuulli, inni la akhshaakum lillaah, aboo Rabbillee namni isinirra sodaatu anaa jee. Sigalee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni isinirra sodaatu ana, wa atqaakum lahu, akkaan Rabbiin sodaatu ana. Laakinnii jee, asuumu wa afxur, niin soomanallee niin furallee. Laala, soomana niin soomanallee niin furallee. Wa usallii, niin salaata, wa arqudu, niin rafallee. Salaatulleelillee niin salaata, irriba kiyyallee niin rafa. Halkan guutuun qaaxiraa dhaabbadhee salaataan hin jirtu jee sunnaa tiyya keessa. Soomana amata guutuu walit diriirsee soomanaan hin jirtu jeen sunnaa tiyya keessa. Niin soomanallee niin furallee gaafa garii. Wa'tazilu nisaa, dubartii irraa hin fagaadhaan hin jirtu jeen. Kunoo anuu fuudheetiin garteef jalaa qaba. Yaa ikhwaani, ilaala. Idan eegasii maal jee duuba? Wa'tazawwaju nisaa jee, ani dubartiin hin fuudhaa jee. Akkuma Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee? Hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wan nisaa jee. Waju'ilat lii qurrata aynii fi salaat. Hubbiba ilayya min duniyaakum jee. Duniyaa teessanirraa waniin akkaan jaaladhu dubartii fi shittoodhaa jee. Rasuulaa jee salawaatu rabbi islaamu alayhi. Akkammoo warri garteen darasaan sheekootiin dubartii fedhanii eekaa ni feena maan feene. Hunoo rasuulaa fedhaa bar salawaatu rabbi islaamu alayhi. Sigalee yoo fedhees rasuulaa fedha. Sigalee haa fuudhu maali? Ka gartee danda'ee haa fuudhu. Kan dandeenye immoo ofirraa haa soomanu. Abbuma fedhee jechuudha. Idan laabudda duuba waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wannisaa. Duniyaa teessanirraa shittoo fi dubartii. Sigalee shittoo fi dubartiin jaaladha. Eenyu jaa rasuulaa jaa salawaatu rabbi islaamu alayhi maa jaalattee jettaani? Aya maa jaalattaa jettaani? Waju'ilat lii qurrata aynii fi salaati. Waju'ilat naaf godhamtee jirti qurrata aynii dasii gartee ijaa gammachuu qalbii tiyyaa salaata keessatti rabbi gartee naa godhe. Yaa ikhwaanii. Idan duuba waan jee wa ana atazawwaju nisaa anilleen kunoo dubartii fuudhutti hin jira. Faman ragiba an sunnatii falaysa minnii jee duba. Namni sunnaa tiyya irraa garagale sunnaa tiyya jibbee falaysa minnii anarraa miti. Anarraa miti. Hakadaa yaquulu al-Mustafa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi akkas jee ergamaan rabbii. Idan faziwaaju Hassa aleeyhi al-islaamu wa raghaba fiihi. Islaamummaan irra nama kakaafte. Fuudhaa heeruma irra nama kakaafte islaamummaan. Rabbiillee wa ankihul ayyaamaa jee fuusisaa. Dardaran fuudhin fuusisaa. Ta heerumtee lafa teessu tan heerumin fuusisaa. Tan heeruminiillee gartee fuusisaa ta dubraa kannaa. Shari'aa jee. Usanii tatta'aniituma daddeemmachuun hin jirtu. Faman ragiba an sunnatii falaysa minnii. Namni sunnaa tiyya jibbe narraa miti. Idan duuba li'anna fi ihsaanu linnafsi. Lubbuu tee tana tiisuu. Wa hifzul mujtamaa hawaasa gartee hawaasa kana gartee fuuldura hawaasa kanaa tolchuu. Fuudhaa heerumni. Laaladhu hawaasa gartee yeroo hedduu aruuzni gaytee keessa jiru mujtamaani nagaya. Waillaa yaa kaan amata keessaa gutakkaa fi gulama aruuza agarta. Hadaa min almusiibaa ajaa'ibaati. Sigalee kaan kiniin liqimsaa kaan waan adda addaa fayyadamaa wamaa ilaa daalikaati. Alatti namuu gartee jaalala fixate. Ummata ala jaalala fixate wali koottaa jechuun ni jabaatti. Ni jabaatti. Galaa hin barbaadu jechuudha. Ka fuudhee fuudhame siin jaa duuba. Hin beeku irraan beeku waan takka. Akkaataa irraan beeku. Sigalee ka fuudhee fuudhame siin jaa. Sigalee ka fuudha fuudhame. Haya boo. Waan gootu baradhuu subjectii kana kophatti gartee fieldii ajaa'ibaati. Baradhuu fuudhi. Osoo hin baratin maa fuuta silaa haqa gartee isii yoon beeyne. Isiinis haqa isaa yoon beeyne. Sigalee wayi faashinaa maallaqa dila kanarra ganneeyxee mana kireessitee meeshaa manaa bittee waa meeqa bittee. Sigalee kun meeqa doolaara kun meeqa baaftee torbaan 2-3 baatii 2-3 gartee nama xiqqoo amata 4 fi 5 wajji taa'e jaba harka dhawaniif yoo harka dhawaniif jaba jaaniin duuba. San biyya alaa qofaa mi Afrikaallee akkas taate. Dhukkubni san amma as irra jiraa'u. Dhukkubni san as irra jira Afrikaa keessa. Wa min al-ajaa'ib. Amma namni alatti eegaami biyya alaatti eegaamiti. Dhukkubni san asitti irra faca'e. Asitti irra faca'ee jechuudha. Walaakin antum hin beeytan irraa. Irraa hin beeytan. Dhukkubni badaan san asitti irra faca'e. As irra jira. Waan ajaa'ibaa. Idan duuba yaa ikhwaani Imaam al-Bukhaariin baabatti godheeti. Baabu qawli nabiyyi jee balbala tana wayta gasseenne jee baaba godhee Imaam al-Bukhaari rahimahullah. Baabu qawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam man istaxaa'a minkum al-baa'ata falyatazawwaj. Man istaxaa'a namni danda'u al-baa'ata masruufa namni danda'u falyatazawwaj haa fuudhuu jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi fa innahu aghaddu lilbasar. Wa ahsanu lilfarji, ija qaqqabachuufis sagaggaalummaa yookaan zinaa dalaguu irraayis si tiisa, si eegaa jechuudha, si eega lanna ufuudhaaf heerumni. Idan yaa ikhwaanii, waan jee duba Imaamul Bukhaariin وساق بسند إلى القمة، القمان درس عبد الله بن مسعود، قال وان جي كنت مع عبد الله، عبد الله بن مسعود وجين جراجي قيتك شيخ ساتي يجو، القمان درسا إساتي إسا وجي قرتي. وان جي فلقيه عثمان بمنى، فلقيه isa qunnamee Uthmaan bimina. Usmaan ibnu Affaan yeroo sanitti amiira. Falaqiyahu Uthmaan bimina, minatti gartee isatti dhufee, faqaala waan jee yaa Abaa Abdurrahmaan jeen, inna lii ilayka haaja, yaa Abaa Abdurrahmaan jeen, sigalee, inna lii ilayka haaja, haajaan sirraa qaba jeen. Wayta kana duuba fakalaa bi'a, kophatti gartee maqoo baasee. Faqaala Uthmaan hal laka yaa Abaa Abdurrahmaan, si fuusifnuu jee, yaa Abdallah ibn Masuud, an nuzawwijaka bikran, intala dubraa si fuusifna akkam jetta jeen. Usmaan ibn Affaan amiirul mu'miniin yeroo sanitti intala abbaa fedhee fuusisa. Ta ajaa'ibaa tana galee, ya ibn Mas'uud jeen, yaa Abdallah ibn Mas'uud, yaa boo intala dubraa si haa fuusifnu jeen. Maa kunta ta'ahadu, akka gartee laayifii dabartee cufa gartee waa cufa si yaadachiiftee. Waqaa fi riwaayati Abi Maawiyata inda Muslim, riwaayaa Muslim irratti walahaa wala'allahaa jeen tuzakkiruka maa madaa jeen, waan dabre si yaadachiifti, laayifii duraan dabarsite si yaadachiifti, haa si fuusifnuu jeen, maa madaa min zamaanin, zamana dabre. وفي رواية مسلم أيضا وأن جدوبا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه لعلك يرجع إليك من نفسك ما كنت تتعهد، gartee haareetti jadiida taataa jeen, haareetti intala dubraa wayda si fuusifnee haaree jadiida taata, haareet deebita. Wayta kana duuba falammaa ra'a Abdallah ibn Mas'uud an laysa lahu haajatun, haajaa wayta itti hin qabne fuudha kana wayta yaade duuba arkee, ashaara ilayya je, natti akeekee je Alqamaan, kunoo gurbaa dardaraa kanaa jira. Faqaala waan jee yaa Alqamata, Alqamaa koottu jeen, darasicha isaatiin, darasichuma kana naa fuusisaa jeen, an amma haajaa itti hin qabu, an amma haajaa itti hin qabu, darasicha kiyya kana naa fuusisaa yaa Alqamata jee. Fantahaytu ilayhi wa huwa yaquulu, isaa jau isa bira gizeen dhufe ni jee duba waan jee amaa la'in qulta zaalika jeen, yoo tana jette yaa Usmaan ibnu Affaan, yaa amiirul mu'miniin, laqad qaala lana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii nuun jee, maal nuun jee? Yaa ma'ashara shabaab man istaxaa'a minkumul baa'ata, yaa jammaa dargaggeessaa, man istaxaa'a namni danda'u minkum isinirraa albaa'ata falyatazawwaj, haa fuudhu, namni gartee bulchuu danda'u, masruufa danda'u haa bulchu, haa fuudhu. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji, ija qaqqabachuufis zinaarraa fagaachuufis sigalee. Waman lam yastaxi, yoon dandeenye immoo, fa alayhi bissawmi, kan dandeenye haa soomanu, fa innahu lahu wijaa'un, shahawaa irraa xiqqeessa, fedhinnaa irraa xiqqeessa. Faman lam yastaxi fa alayhi bissawmi, haa soomanu namni hin dandeenye, fuudhuu hin dandeenye, fuudhuu hin dandeessuu miti, soomani, soomani. Ulamaa'iin waan jaan duuba fastadalla bihi ahlul ilmi, ulamaa'iin daliilfattee waan jaan ala anna ziwaajul bikra yujaddidu nashaat, tala dubraa fuudhuun nashaata gartee humna paawara gartee namaa kannaa. Haa ta'u duuba yaa ikhwaanii, fuudhaa fi heerumni. Waan gartee hedduu barbaachisu. Laabudda namni kun gartee baruu qabaa. Akkaataa barachuu qabaa. Akkaataa itti fuudhu gartee fuudhuufis tamiin fuudhaa fuudhatti wayita isa kaasan. Tam fuudhuun qabaa isiinis kam heerumuun qabaa kamtu na baasaa laabudda gartee xinxiltee itti yaaduu qabda. Itti yaaduu qabdi jechuudha. Tanaaf ولهذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة yaa jammaa dargaggeessaa namni gartee masruufa danda'u falyatazawwaj jee duba haa fuudhu haa fuudhu. Kulliin gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate. Wayta gartee waan kihul ayaamaa je minkum waan kihuu fuusisaa khannaa ayaamaa minkum teerumtees teerumtee jaarsaa hojii ol dhabde ta teessu khannaa sigalee ta dubraatis khannaa ka dardaraatis fuusisaa ka fuudhee jaartiin gartee ariitees sigalee ka fuudhee jaartiin ariitees maal godhaa fuusisaa fuusisaa li'annahu maali bannaani laayifiin tun namni kun jiraachuu hin danda'u. Antum libaasun lakun lahunna wahum libaasun lakum. Dubartiilleen jaarsaaf uffata. Jaarsilleen jaartiidhaaf uffata. Gaafa isiin uffata kan lafa keessa ani jaarsa maleen jiraadha jettee ni kijibdii ni saaxilamti. Uffata malee jaarsa malee niin jiraadhaa yoo jette salphinaatu irra dhufa. Akka malee taati. Laalaa yaa ikhwaanii. Innilleen dubartii maleen jiraadha jaartii malee yoo jee ni kijiba. Galee kasaaraa ajaa'ibaati. Waan hedduu gartee hamtuudha jechuudha. Kanaafuu insha Allah jazaakumullah khair jazaa wa baarakallah fiikum. Duuba haalli gartee jiru haalli jiru insha Allah waan itti fufnu jecha jidduutti gartee namni gaafii qabaatee gaafii deebisee insha Allah yoo rabbi jee bor walit deebinaa. Jazaakumullah khair jazaa baarakallah fiikum. Gaafii takkaa fi lama gartee ni deebifna biiznillah. Akkasii waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jazaakumullah khair jazaa baarakallah fiikum. Tanaafuu duuba waa'een gartee kun insha Allah tartiibaan yoo rabbi je gartee itti fufna. Sheekh akkamiin fuuna kunoo gabbarrii qaalii tahee jiraa yoo xiqqaatte abbaan intalaa qarshii 5000 50,000 hanga 80,000 nama gaafatan mee bakka tana shari'aan maal jedhe? Tanatti deemnaa bar itti deemnaa bar itti deemna gartee wanni gabbara jaamaa akka hin jirre gartee galee akka hin jirre wanni kun itti deemu jirra inshaallah itti deemna. Wanni kun gartee waan dargaggeessarrallee rakkoo fidaatee dubartiirrallee rakkoo fida. Isiillee akka gartee yeroo isiitiin hin heerumne godha. Intalti tun wayita gartee umriin sii ama 35 bira kuttee kasaara. Wayita takka dhalte isiin wayita takka yoo deeyse takka deenyaan dhaltee heerumtee yoo takka dhalte khalaas fuulli guta gartee daaraa ta'a. Dhukkee ta'a. Intalti immoo amata gartee 18tti heerumtee 19 heerumtee dhalte intalti isiin cinaa dhaabbatti obboleeyyani uma jettaanati. Obboleeyyani uma jettaan. Abadan tun haadhaa tun intalaa jettee adda baasuu hin dandeessu. Tanaaf ta heerumtu gizeen heerumuu. Sigalee ka fuudhulleen hin taa'inii fuudhi atilleen. Akkada dubartii gartee nasiyaan dubartii akkas. Sheekh, akkami nagaya? Gaafiin tiyya sooma keessa yoo haqise fedhii godhe osoo mataa hin haaddatin baanti Takka namni gartee soomana keessa yoo ka gartee fedhinnaa isaatii alatti yoo ka haqisu taate, si galee, fedhinnaa isaatii alatti yoo ka haqisu taate soomanni isaa hin badu. Yoo ifiif haqisiise immoo soomanni isaa ni bada, soomanni isaa ni badaa jechuudha. Namni aslan dura umraa gartee xawaafa gutorba xawaafee, beeytii jalatti rakaa lama salaatee, beeytii jalatti beeyna safa wal marwaa ce'ee, eegas booda rifeensa firraa haada, eegasii huccuu isaa gartee huccuu uffachuu fi wanni cuftee halaal isaaf taati, halaal isaaf ta'a jechuudha, rifeensaat firraa haadee akkas. Jazaakallah khayr jazaa. Ustaaza, namni surreen isaa kofoo gadi dabarte salaanni isaa akkami? Kofoon koomee bira gad dabruun qabdu. Kofoon koomee bira gad dabartee saahibuu finnaar, ibidda nayxi, ibidda nayxi. Si galee? Kofoon koomee gad dabartee ibidda nama nayxi. Waada laa shakka fi daalika, hadiis sayyaati. Si galee? Saahibuu finnaar, ibidda. Koomee gad dabruun qabdu kofoon. Si galee? Nisfu saaq. Si galee? Koomee ol jechuu. Tanaafuu yoo gartee akkasitti salaate hoo, si galee, inni dilaawaadha, salaanni gartee irrumaa qeebalama. Inni immoo dilaawa, ibidda nayxi gartee gama saniin kofoon jechuu akkasi. Jazaakallah khayr jazaa. Gororri soomani cabsa moo hin cabsu? Gororri soomana hin cabsu, soomana hin cabsu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tokko yeroo jaahilummaa keessa jiru fuudhee, ergasii Rabbiin qaceelche, gara Rabbii deebi'e, maharii isii godha. Namni yoo gartee fuudhee maarii yoo gaafas hin kanniniif numa kannitaaf. Maariin gartee akka deeyniiti, akka deeyniiti. Tanaafuu maarii isii kannuufi qabda. Jazaakallah khayr jazaa. Namni kun beeytaa haa gaafatu. Wanni kun waan kana godhaa jettanii gartee namatti hin koflinaa inshallah. Jazaakumullah khayr jazaa, baarakallahu fiikum. Namni kun firii ta'ee gartee waan fedhe haa gaafatu. Waan gartee isa dhibaa, namni kun waan isa dhiba malee hin gaafatu. Firii ta'ee gartee gaafii fedhe gartee haa gaafatu. Yoo namni kun gartee nama kofluu fi kun yoo jiraate namni waan baratu, waan baratu inshallah. Jazaakumullah khayr jazaa. Soomanni suuraa, soomanni sunnaa baatii guyyaa meeqa irraa hanga meeqaatti? Soomanni sunnaa jechuu keeti suuraa jette. Soomanni sunnaa khamisaa fi isniina ni soomananii. Baatii gartee islaamaa keessa cufa keessa guyyaa 13, guyyaa 14, guyyaa 15, ayyaamul biid jedhanii soomanaa jira, ka sunnaa jechuu akkas. Jazaakallah kheer jazaa, baarakallah fiik. Akkas. Isniinaa fi kamisa malee amma kun wal qixxeessite. Soomannee sunnaa ka soomanu isniinaa fi kamisa malee ayyaamul biidii jira, guyyaa 13 lakkoofsa islaamaa irra laallattee jechuudha. Guyyaa 13, guyyaa 14, guyyaa 15 lakkoofsa islaamaa irratti akkas. Jazaakallah kheer jazaa, baarakallah fiik. Tanaaf namni gartee beeku qabaa jechuudha, kaalandara gartee islaamaallee. Qabaachuun barbaachisa. Barbaachisa jazaakallah. Dubartii yoo rifeensa qaccee murtee maal qaba yookaa wal qixxeeffatte. Qaccee yoo murtee waa xiqquma gartee wal qixxeeffachuu yoo feete humaan qabu. Immoo dubartiin rifeensa haaduu hin qabdu. Li'annahu ziinaa isiiti, bareedina isiiti. Shari'aanuu waan jettee hajjii irratti hangan takka qofa haa murtuu jette waa xiqquma. Waa xiqquma gartee hajjii irratti. Galee wayita umraas gootee wayita hajjiis xiqquma haa murtuu jette. Li'annahu rifeensi dubartiidhaaf ziinaa. Rifeensi dubartiidhaaf ziinaa. Wayita dhiira gartee ka gartee gabaabfatee fi ka gartee akka jiru malaaxeessee ka malaaxeessee Allahumma Allahumma ighfir Allahumma ighfir jee gusadii gartee du'aa'ii godheef. Lilmuhalliqiin Allahumma ighfir lilmuhalliqiin Allahumma ighfir lilmuhalliqiin warra gartee sirritti aaddatee malaaxeeffate yaa Rabbi araaramiif araaramiif warra kaan immoo guma takka jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Akkasi tanaafuu garaagarummaa qabaa ka dubartii immoo waa xiqqumaa gabaabsitu jette. Akkas inshaallah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh warra amma seentan yaadda inshaallah jazaakumullah. Aya sheekha wanti dirqamni Wallahi beeyta awwalan dura dirqamni gartee hujiidhaaf gartee ja'anii areeda nama haachisuu mushkila biitti gartee beeyta shari'aan islaamaa takka waan jette dubbii gartee biyya kaafiraa tana yoo gartee ati mallat wanni azaana keetii fi salaataa fi uffata keetii fi areeda keetii fi kana yoo sirraan tuyne Sigalee biyya san dhaqiidha. Mirga qabda gartee dhaquu biyya kaafiraa yoo taates. Yoo immoo kana cufa si dhorkitu taate hin dhaqii siin jette shari'aan islaamaa. Kanaafuu dalagaaf jaanii areeda aduun hin jirtu. Hin jirtu. Akkasii jazaakallah kheer jazaa. Dubbiin gartee jabdu hedduu. Ee guyyaa 13, guyyaa 14, guyyaa 15 baatii jirtu cufa. Baatii jirtu cufa. Sunnaadha. Akkasi sunna himu jirra. Aamin aamin inshaallah jazakallah. Namni salaata osoo walitti hin hidhatin salaate salaanni sun salaata jammaa ta'a. Walitti hin hidhatinii. Odoo walitti hin hidhatin akkam? Naan galle walii hidhachuu duubaan wal duubaan salaatuu waan ta'a. Gaafiin naan galle. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh nama amantii Islaamaa hin qabne sadaqachuun ni geha. Nama gartee amantii Islaamaa hin qabne ka gartee beela'u ka waan takka hin qabne sadaqaa naa buusi yoo siin jee ka humaa hin qabne yoo itti sadaqatte gartee humaa hin qabu. Lianna sigalee ka beela jiru jechuudha ka gartee rakkoo ajaa'ibaa qabu. Rakkoo ajaa'ibaa qabu ka beela'u ka karaarra taa'ee gartee naa kan isin jiru ka beela qabu. Likul hadiisa gartee likulli kabidin raxbin sadaqaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi addaan hin baafne hadiisni mutlaqa jechuudha. Si galee tiruu jiituu cufa gartee sadaqaa keessa jira. Immoo laa yaakul xaamaka illaa mu'min san gartee aruuza ka aruuzaatiif kana nama rabbi sodaatu malee nama gartee mu'minaa malee nyaata kee nyaatini aruuza san aruuza irratti sanitti dhufna inshaallah. Akka sadaqaa gartee nama kaafiraa kan rakkatee kan waan nyaatu hin qabne ka beela'e yoo gartee kanniteef ni dandeessa. Sareen hanga gartee funyaan isii san gartee vaayirasa qabdi sanii najisa hedduurra wal dhabde ulamaa'iin. Qaamni isii immoo xahara. Qaamni isii xahara. Warri ka gartee Imaamul Bukaarii fi Imaamu Maalikii fi kun cufti sareen xaharaa jaan. Warri kaan immoo lakkii sareen najisa. Warri najisa je'es torba dhiqaa san daliilfatan. Warri xahaara je'es kunoo sareen. Kuruphoo gartee ta ati leenjifte bismillah jettee sii qabdii numa nyaattuuyi. Ati alaa kulli haal masalaan khilaafa taatus qaamni biraa qaamni isii xaharaa bikka funyaanii qofa gartee firraa eeydaa akkasi jazaakallaa khayri jazaa. Akkasitti gartee irraa jidduu baate ulamaa'iin akkas jedha. Ustaaza kiyya, dubartiin takka yoo soomanni jala dabre dhibamtee waggaa itti naanna'ee osoo hin deebisin itti deebi'e, akkamitti deebisuu dandeessi? Yoo gizuma fayyitee gartee soomanti. Gizuma fayyitee soomanti. Akkas fa'iddatu min ayyaamin ukhar. Wanni biraa takka tokko godhuu dandeenye hin jirtu. Gizuma fayyitee soomana san baasuu dandeessi. Kabarneen gaddaa odoo soomaniin kabarnaa yoo itti dhufe dandeessu kabarnaas soomanti. Kanallee yoo dhukkubsattee dadhabdee akkasitti gartee tara taratti soomanti, odoo kaan itti hin dhufne yoo fayyite jechuudha. Imaamni tokko yeroo hunda Quraana caccabsu yoo itti himte sirreeffachuun hin dandeenye, garuu dirqamaan imaama ta'uu fedha inni. Quraana qara ijaaniin gaa tolfadhuuti, gartee haffazii tolchii qara ijaaniin. Maal godhan gaa, hin dandeenye. Namni gariin imaamummaa tana fedhaa, irraa hin dandeessu. Irraa hin dandeessu, hanga dandeessu numa gorsi, loliniini, suutuma gorsi. Namoonni dandeessan fuudhaa, kan dandeenye sooma naa jahan baatiirraa guyyaa meeqa? Guyyuma hunda. Lakki, kan dandeenye gartee soomanaan gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee sunnaa heddummeessu, ayyaamul biidiis, isniinaa fi khamisaas. Si galee, kan isniinaa fi khamisaas soomanu kun gartee torbaanitti wanni godha irraa gartee wayya isaa jechuudha. Shahawaa irraa cabsa. Leannahu shahawaa wanni nama oowwisaa nyaata kana, nyaata adda addaa ka ajaa'ibaa kana nyaataa if hin danda'u jechuudha. Akkasii tanaafuu jazaakumullah khair jazaa. Yeroo gartee gaa hedduu sa'a takkaa ol taa'uun xiqqoo ni ulfaatti. Baarakallah fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Akkasii inshallah boruu walitti deebinee rabbi jee. Gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.